Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akkam jirtu hordoftoota channel YouTube Abdul App barnoota ajaa'ibaati kan isinii qabadhee dhufee maaliif namoonni baay'een TikTok jira sababa passwordii wallaaluutiin sababa bilbilli jalaa baduutiin sababa hedduudhaan erga TikTok guddifatanii ta'abanii irratti guddifatanii booda TikTok jara dhabaa jiru. Kanaafuu TikTok keessan passwordii isaa beekuun dirqama. Passwordii isaa beekuun dirqama. Kanaafuu guyyaa takka passwordii isaa wallaalu keessanii yookaan passwordii itti godhachuu dhabuu keessaniin TikTok accountii keessan dhabuun keessan ni mala. Kanaafuu yeroodhaan passwordii itti godhachuu qabdu, passwordii isaa beekuu qabdu. Dabalataanis two step verification akkasuma account centerii keessa seenuudhaan waan takkas waliin ilaallaa jechuudha. Namoonni baay'een TikTok ni baratu ni fayyadamu malee passwordii isaatti hin xiyyeeffatan. Kanaafuu dirqama itti xiyyeeffachuudhaan beekuu qabdu jechuudha. Haala kamiin beekuu dandeenya yookaan itti godhachuu dandeenya ka jedhu bal'inaan waliin ilaalla. Obboleeyyan channelii kanaaf haaraa taatan subscribe kun gurraacha'ee jira taana subscribe kana tuquudhaan ka gurraacha'ee jiru kana tuquudhaan akkasuma like share hiriyoota keessaniif gochuudhaan haga xumura barnoota kanaatti na waliin turaa isiniin jechaa eegan haala kamiin password itti godhanna ka jedhu waliin ilaalla. Namoonni baay'een hin beekan waan ta'eef password itti godhachuu yookaan password qabaachuu jara yookaan dagatanii jiru. Kanaafuu jaraafillee share godhaa gara WhatsAppiitiin, Telegiraamiirraan, Messengeriidhaan, TikTok irra seenuudhaan kallattiidhumaan gara barnoota keenyaatti seenna. Profaayilii jala seenna. Erga profaayilii keenya jala seenne booda gara sarara sadan tuquun gara seetingii deemna jechuudha. TikTokiin kun dirqama passwordii qabaachuu qaba. Kanaafuu sarara sadan tuquudhaan gara setting and privacy ka jedhu kanarra tuqachuun gara settingii adeemna jechuudha. Setting and privacy. Setting and privacy deemnee accountii irra seenna. Gara gajjallaa kana gaa settingii adda addaa jira. Settingii keessa accountii irra seenna jechuudha. Accountii irra seenuudhaan namoonni baay'een ammas ni banattu ni fayyadamtu garuu lakkoofsa bilbilaa qofaa yookaan immoo emailii qofaan godhatanii jirtu. Lachuunuu godhamuu qaba. Accountiin keessa lachuu qabaachuu qaba. Kanaafuu accountii keessa erga seenne booda gara passwordii deemuu keenyaan dura account informationii keessa seenuudhaan lakkoofsas emailiis qabaachuu isaa check gochuu qabdu. Lakkoofsa kamtu irra jira isa jedhu ilaaluu qabdu. Emailii kamtu irra jira isa jedhus beekuu qabdu jechuudha. Kanaafuu lakkoofsas phone number ka jedhus emailiis qabaachuu qaba. Lachuu irra jiraachuu qaba. Hin jiru taanaan garuu lakkoofsa tuwitanii lakkoofsatti galfachuu email irra tuwitanii emailii keessanis itti galfachuu qabdu. Kanaan booda eegaan duubatti deebinee gara passwordii deemnaa jechuudha. Sarara sadan tuqinaa setting and privacy keessa seenna. Sanaan booda accountii irra tuquudhaan gara passwordii adeemnaa jechuudha. So accountii irra tuqinee gara passwordii yeroo deemnu account information password nu jira. Passwordii kanarra tuqachuudhaan gara fuula duraa adeemnaa jechuudha. Password ka jedhu kun as nuuf jira. Passwordii itti gochuun dirqama. Passwordii irra yeroo tuqinee gara fuula duraa deemnu verify it's really you nu jira. Nu ta'uu mirkaneessuu barbaada verify nu jira. Yoo carraa sadii isiniif kenna yeroo tokko ka lakkoofsa bilbilaa akkasuma emailii passwordii isiniif baasa. Kanaafuu kamiin si mirkaneessinu jira yookaan emailii irra tuquudhaan emailii irratti koodii na ergi na ta'uu mirkaneessi. Yoo passwordii ni yaadattu ta'e passwordii itti gochuudhaan passwordii strong itti gochuudhaan passwordii ka jedhu irra filachuudhaan passwordii keessan itti galfattu. Kanaafuu namoonni passwordii keessan hin beekne emailii filattu jechuudha. Emailii itti galchuu qabdu jalqabda. Emailii yeroo isin filattan emailii irratti isiniif erga koodii itti guutuun passwordii jijjiirtu. Garuu an passwordii filadheetuman passwordii kiyya itti guutuudhaan next godha. So yeroo next godhannu asirratti eegan passwordii duraanii gaafata sanitti guuta. Isin garuu emailii filachuudhaan koodii emailii irratti isiniif dhufa. Sanaan booda koodii sanitti naquudhaan gara passwordii jijjiirratti erga isin ta'uu abbaan TikTok sanaa isin ta'uu mirkaneessee booda gara passwordii jijjiirratti isin dabarsa. Wanni guddaan passwordii irraa isin beekuu qabdan passwordiin TikTok sistema sadii qaba. Sistemni sadan sun raayitii gochuu qaba yookaan tiikii ta'uu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf lakkoofsa tokko haga 8 yoo itti galchitan passwordii ta'uu hin danda'u. Continuun hin banamu isin hin dabarsu. Maqaaf lakkoofsa qofa yoo itti galchitan isin hin dabarsu ammallee. Amma lakkoofsa tokko haga 8 itti galchitan ka jalqaba qofa raayitii ta'e continuun garuu daalachaa'ee tahaa jira. Sadanuu raayitii gochuu qaba. Qubee A itti dabale A guddaa yeroon itti dabalu raayitii lama godhe ka gidduu raayitii hin taane waan ta'eef continuun hin banamne. Maaltu hafe? Lakkoofsa mallattoo fi qubee qabaachuu qaba. Kanaafuu mallattoolee ka akka mallattoo doolaraa persentii ND dootii mallattoo gaaffii kan akkasii kana itti makuun dirqama tahaa jechuudha. Walumaa galatti qubee takka qubee guddaa keessa jiraachuu qaba. Maqaa lakkoofsa qubee maqaa jedhee barreessama lakkoofsa lama itti dabale mallattoo doolaaraa kaa'e yeroo lakkoofsa tokko lamatti dabalu
8 ol ta'uu qaba dheerinni isaa. Sadan sunuu raayitii ta'uu qaba jechuudha. Sadan sun raayitii ta'uudhaaf immoo qubee fayyadamuu qabdu, lakkoofsa fayyadamuu qabdu, mallattoolee akka mallattoo doolaaraa, mallattoo raajeffannoo waan akkasii kana itti makuun dirqamaa jechuudha. Yeroo isin wal guuttanii hunda isaa fayyadamtan raayitii isiniif godha sadan isaatu sanaan booda koontiiniyuun isiniif banamaa jechuudha. So koontiiniyuun banamuuf kana hunda wal geessiftanii fayyadamuu qabdu. Dheerinni wanni isin barreessitanii sun qubee 8 ol ta'uu qaba. Sanaan booda koontiiniyuu tuqachuudhaan gara fuula duraa deemna. Koontiiniyuu yeroo sun nuti tuyne paaswoordii cheenjii, paaswoordiin jijjiirame, tiiktokiinis achumaan nootifikeeshinii nu ergaa, paaswoordiin kee jijjiiramee jira nuun jedha. Paaswoordii keenya ni beekna, lafa kaayyannaa sammuutti waan qabachuu dandeenyu kan isin itti guutuu qabdan. Complicated gootanii waan isin hirkaa baduu danda'u hin fayyadamina. Salphaatti waan beekuu dandeessan fayyadama. Inni biraa sarooma sadan sana tuquun gara seetingii deemuudhaan security and permission ka jedhu kana jala galuun two step verification yeroo mara on ta'uu qaba. Sanaa namni takka bilbila keessan argannaan irra seenuu danda'a. Phone number, email, password martinuu two step verification kun on ta'uu qaba. On gochuu qabdu jechuudha. TikTok keenya eenyuun waliin fayyadamaa jira. Two step verification akkamitti sirreessina, akkamitti on gochuu dandeenya. Emailii keenya yoo akka carraa namni argate akka inni irra seenne, lakkoofsa keenya yoo argate akka inni irra seenne akkamitti two step verification kana sirreessuu dandeenya isa jedhu bal'inaan viidiyoo ittaanuun isinii qabadhee dhufa. Egaan barnoonni keenya har'aas kana fakkaata. Akka irraa barattan abdii guddaan qaba. Paaswoordii keessa yeroon sirreeffadhaa isiniin jecha haga barnoota kutaa ittaanuu walitti deebinutti turtii gaarii nagayaan tura.